Eenyuuf jedheen boo'a dhiiteen kolfa malee maaltu naaf argama yoon boo'e ol galee miidhama koo obsee mudaa koo haguugee basak godheen kolfa lapheerraa daguugee maafan harqee boo'ee gad ofitti faarsaa dadayyaasee kolfeen diinota koo aarsaa kolfatu naaf mala kolfa koo gaaf argan kan gubatan garaa michuuwwan koo sobaa warra sammuun yaraa warra gammachuu koo arguun isaan cabsu warra antii fakkaatee rakkina naaf labsu warra ganna dhiibu sichin kolfee guba goomattuu mandaraa seeqa koonan huba nan kolfa kolfatu naaf mala. Namni guddaan isa guyyaa guyyaadhaan suufii dhibba jijjiiru moosa miidiyaa gubbaa jechootaan xembiriiru heenyu namichi guddaa heenyuun sitti fakkaata qaama sitti mul'atu natti mikee fulmaata. Isa kaffalamuu fi tola gatiin barcuma moo kan tuqatee hin beenne shiroof raafuu gonkuma isa gamoo oltuudhee gaara gubbaa jiraatu eenyuun namni guddaan cufti tooraan sodaatu isa muummee barnootaa jumlaadhaan barate moo namicha jalqaba ji'a gubbaa qubate isa ispoortiin deemee qilleensarra jawwisu eenyuudha namni guddaan biyya boonaan rakkisu isa beekamtii qabu kan footoo wajjin ka'an isa saalonni faallaa arguudhaan oomacha'an. Isa badhaasa guuree manatti fannifatu eenyuudha namni guddaan macci itti irreeffatu isa dhaabbata guddaa keessatti qacarame moo namicha hooggansaa fardii irratti muudame kan kaampaanii hundeessee hojjettoota bobbaasu moo samantii hoogganee quba namatti raasu kana miti namni guddaa kunooti isa akka ajaa'ibaatti bu'aa ba'iin bilcheesse isa miira dheedhummaa ogummaadhaaf liqeesse isa dubbii tuffatee akeekasaa fullaasu lafa onaarra taa'ee kan mul'ata cuqaasu. Namni guddaan kunooti gororaa itti tumnaan kan godhatu jallisii kan sherferran kaayyanne arraba likiskisii isa dhagaatti guurraan gamoottiin ijaarratu isa kosiitti gannanittiin lafa coomsatu. Namni guddaan kunooti sababa kamiif iyyuu kan nama madeessine isa shiraaf gidiraa ollaaf hin gumaachine isa gaarummaan guyyuu mana isaa keessaa aaru kan jechi arraba isaa dhibeetti nama maaru. Namni guddaan kunooti isa ija walqixaan dureessaaf deegaa laalu. Isa miijana dhugaan dubbii dabe madaalu hunduma kabajuudhaaf isa gad of deebise kan borgalateeffatu seenaan gaariin leellise. Namni guddaan kunooti isa akka jiru beeku uumaan qilleensa gubbaa kan sagalee waaqayyoo hin dhiinne akka gubbaa rabbiin sodaachuuf jedhee kan jallina baqatu isa miidhama lammiif garmalee dhukkubsatu namni guddaan kana. Dhugaa michuu gaafa rakkoo haalli si jijjiiree hin beeku gaaf tokko wantan hiriyaa dhugaa si godhadheef ani situ rabbii walitti na dhiheessaafani. Akkam baru nagoote ani kiyya gati baguma hiriyaa taane anaaf ati guddachuufis tahee kufuufis lafatti hiriyaa filachuun dirqaman duratti hiriyaa akka kiyyaa kan qabu hangami hiriyaan kee kunis inni nama akkami isa mana farshoo si wajjin lixu moo isa birrii baasee sigaaraa si bitu natti mika isa durba fidee si'iin wal barsiisu moo isa karaa rabbii sitti agarsiisu deebisaan kee kami natti min usinii hiriyaa filadhu boollatti hin kufini. Na dhageessaa waa sitti himuu dhaggeeffachuun sitti hin cimu gaarii hojjedhu akka namaa achi qoladhu waa namaa orma waliin firan gaadiin mormaa waliin dabayyaadiin ofittummaan sin dhuunfatiin doofummaan sin kunuunfatiin wallaalummaan sin qallisiin inaaffaanis sin jallisiin gufuu taatee nama hin cabsiin safuu nyaattee seeran dabsiin nama ta'i nama borii gugee ta'e haqaaf joorii hin garafiin dirra aayyoo hin sharafiin irbuuf kaayyoo nama ta'i. Guyyaa gaafa sana utuma duumessaa'uu dukkanni lafa uwwisee bokkaa maanis roobee karaattana kuffise deemuuf tarkaanfadhee gaafa loqol kaasu lafti bacaqqaa era miilla koonaaf hin baasu yookaan dukkanni badee dacheen ifeen bari'u yookaan bokkaan caamee lolaaf si koonari'u iyyuuf afaan koo saaqee gaafan jechuuf yaalu bokkaaf qilleensi hamaan hafuura na gutanii iyya koo dirqiin haalu cabbiin achii gad roobu mataa koo qaandilleessa lolaan ganna darbata lafti na mucuceessa akka muka layyaarraa siifachi na raasa takka ganna xilliqsee takka mool na baasa.
Urjii taatee Kilimanjaarorraa ni nifta barii mul'ata fagoorraa. Urjii taatee Kilimanjaarorraa ni nifta barii mul'ata fagoorraa. Abdiif abdaarii waliin taraarsa guddaan akkamii wal mankaraarsa. Arbi dallanee taa'uu dhaaba gombiidhaaf morkuu boodan dhaqqaba.